marroon gufuu qabsoo ta'uun shiratti fufaa jira jechuun Jaal Gammachuu Abboyyee biraa himannaan dhagahamu itti fufee jira. Gama Jaal Abdiitiin ammoo kallattii hedduutiin marroo irratti ammas himannaaf komiin dhiyaachuun itti fufee jira. Ammas gama Jaal Abdiitiin marroon karaa biraanuu dadhabnaan maqaballeessi keenya eegalee jira jechuun himannaa hannaa irratti dhiyaate qolachuudhaaf komii kabraa Jaal marroo irratti deebisee dhiyeessuunsaa dhagahame. Kanumaan wal qabatee marroon hidhattoota uummata saaman danuu shawaattis bobbaasee jira jechuun Jaal Abdiin gochaa raawwachaa jiru garagaree Jaal marrootti deebisuudhaaf oowwachaa jiraachuun dhagahamaa jira. Keessoon shanii jeeqamaa jirti. Akkam jirtu kabajamtootaaf dhaggeeffattoota qophii chaanaalii keenya kun miidiyaa keessan yeroo mara dhimmoota waayitaa woofama namootaan yeroon kan ittiin simbiraan geenyudha. Maarree kanneen chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share gochuun miseensa maatii keenya akka taatan qaamaanumaan isin gaafanna. Gama bal'ina oduutiin marroon gufuu qabsoo ta'uun shiratti fufee jira jechuun Jaal Gammachuu Abboyyee biraa dhagahamte. Gantootaaf hidhattoota hedduu shiraan kan nyaate marroon qabsoo garichaa gufuu ta'uun itti fufee akka jiru komiiwwan garaagaraa ka'aa jira. Ilaalcha gandummaa oomishuun garicha faayidaa dhuunfaaf qoqqoodaa kan turee fi kan jiru Jaal marroon yeroo garaa yerootti fooyyee argamuurraa gara badiisaatti adeemaa akka jiru gantoonni baay'een dubbachuutti ni jiru. Jaal Gammachuun tibba darbee dubbii godheen ammas adeemsi marroo garicha diiguuf jira kan jedhu yommuu ta'u adeemsa garichaatti gufuu ta'aa dhufuu isaa ifoomsu namoonni yaadatama. Erga marroon tibba darbee hooggansiif miseensni beeloo jedhu hagalu jedhee dubbatee booda miseensi hidhattoonni garichaa ganan heddummachaa akka dhufan kaasuun Jaal Gammachuun marroon gufuu qabsoo ta'uun shiratti fufee jira jechuun dhagahame. Keessattuu yeroo ammaa shirri marroon hoogganoota zoonii giddu galeessaa irratti gochaa jiru kan yaaddessaa ta'u kan dubbate Jaal Gammachuun haala amma keessa jiruun marroon garicha diigee dhokatee baduu danda'a jechuun sodaa qabaachuu ifoomsee jira. Odeeffannoo Jaal Abdii biraanuu dhaqabdeen marroon karaa biraanuu dadhabnaan maqaballeessi keenya eegalee jira jechuun dhagahame. Yeroo dheeraadhaaf wal waraansa zoonii giddu galeessaa irratti gochaa kan ture marroon maqaa hannaaf saamichaa irratti bobbaatan jedhuun lubbuu hoogganotaaf hidhattoota hedduu galaafachuun beekama. Jaal Fiigaan illee haala sukkanneessaan fannifamee kan galaafatame weerara marroon shawaatti raawwateen ta'u eenyuuf illee ifaa galadha kan jedhu hoogganoota zoonii giddu galeessaa biroo hedduu ammoo caasaa garichaa keessaa dhiibamanii akka ba'anis taasisee jira. Shira marroo dura dhaabbachuun doonee banna malee hidhattoonni marroo shawaa hin seenan jechuudhaan kan beekamu Jaal Abdiin yeroo ammaa marroon karaa biraanuu dadhabnaan maqaballeessi keenya eegalee jira jechuun dhagahame. Innis marroon hidhattoota uummata saaman danuu shawaatti bobbaasee jira kan jedhe yommuu ta'u kan waan hoogganoonni hidhattoonni zoonii giddu galeessaa gochaa kana raawwachaa jiranitti dhiyeessuun maqaa keenya xureessuuf yaalaa jira jedheera. Kanaaf zoonii giddu galeessaa baraaruuf tokko taanee shira marroo dura dhaabbachuun yerootti maqaballeessii marroo ofirraa qolanu amma jechuudhaan ajaja dabarsuun barame. Inumaayyuu marroon hidhattoota uummata saaman danuu shawaatti bobbaasee jira jechuun Jaal Abdiin himannaa hannaa irratti dhiyaate qolachuudhaaf yaalaa jiraachuun isaa immoo ijoo dubbii kabraa ta'aa jira. Maqaa hoogganotaaf hidhattoota zoonii giddu galeessaa balleessuuf jecha marroon hidhattoota hedduu gara shawaatti ramaduun hannaaf saamicha akka bobba'an taasisaa jiraachuu bara geera jechuun Jaal Abdiin dubbachuutti jira. Yeroo ammaa hidhattoonni marroo shawaa seenan kunneen sababa hanqina baajotaaf loojistikii isaan mudateef jecha hannaa fi saamicha olaanaa beekamtii fi ajaja marrootiin raawwachaa jiru jechuun Jaal Abdiin himannaa irratti dhiyaachaa jiru gara Jaal marrootti deebisaa jiraachuun dhagahamaa jira. Haa ta'u malee gochaa kana akka waan hoogganoonni hidhattoonni zoonii giddu galeessaa qofti raawwatanitti kormiin marroo irra deddeebiin dubbachuu irratti argamu hannaaf saamicha irrattis bobbaatan jechuun maqaa dhiyeessaa jiru jechuun yeroo kaasu kanaanis maqaa hoogganotaaf hidhattoota zoonii giddu galeessaa balleessuuf kutatanii kan ta'an yoo ta'u tibba darbee marroon dubbii godheen seera dhabdummaa hidhattoonni zoonii giddu galeessaa gara diigumsaatti nu geessaa jira jechuun dubbachuun isaan ni yaadatama. Kanarraa ka'uun Jaal Abdiin hoogganoota isa jala jiran walitti qabee haalicha irratti marii kan taasise yoo ta'u marroon hidhattoota uummata saaman danuu shawaatti bobbaasee jira jechuun dhagahame. Kanaaf marroon karaa biraanuu dadhabnaan immoo maqaballeessiin nutti dhufaa jira kan jedhe Jaal Abdiin shira isaa kana tokko taanee ofirraa qolachuu qabna jechuun akka dubbate odeeffannoon miliqee bahee nu argisiisa. Haala Jaal Abdiin itti jiru odeeffannoon miliqee bahu yeroo argisiisus qabsoo osoo hin taane hannaa fi odeeffannoo burjaa jaalakkisuudhaanis akka hirmaachaa jiru dubbatamaa jira. Egaa kabajamtootaaf dhaggeeffattoota qophii chaanaalii keenya hanga xumura sagantaa keenyaatti waan nu faana turtaniif galatoomaa isiniin jenna.